Kanaaf kanallee yeroo yerootti gargar waan ta'eef siniin immoo waa'ee kanallee maal akka ta'e daa'ima keessanii fi bu'aa maalii qaba miidhaan isaa immoo maalidha waan jedhu walumaan laalla jechuudha. Gabaabumatti yeroo sinirra dhiyeessine akkaataa kamiin daa'imni keessan maaliif talaallama talaallee immoo maaliif barbaachise daa'imman immoo bu'aa akkamii qaba kan jedhu jechuudha. Wanti jechuun walumaan jechuudha. Haadholiin akka jirtaniin daa'ima keessan yeroodhaan kattaffisaa jirtu kattaffisaa jirtanii maaliif immoo kattafsiisuu hin dandeenye kun immoo ofii keessan booda qabsiin barsiisnu wanti suni akkaataa daa'ima keessan irratti miidhaa amma meeqa geessaa turtan ni baratu jechuudha keessatti hubatu hubannoo argachaa jiru jechuudha. Gabaabumatti waa'ee talaalaa yoo kaa'an jechuudha. Talaalliin gosoota baay'eetu jira. Talaalliin gosa baay'eetu jira. Gosoota kudhantu jira. Talaalliin kan dubartii qabatee jechuudha. Kan shamarranii waggaa 9-15 qabatee jiru. Qabatee talaalliin gara gosa kudhaniitu jira. Kan daa'imaa pooliyoo kan jennu bifa dulaan yeroo laafaa turanii jira asitti deebi'aa jira. Akkasumas illee BCG kan jennu ni jira. Talaalliin BCG kan jennu kuni warreen dhukkuboota sombaa jennee warreen ilaalan BCG warreen jedhu jechuudha. Kanaafiyyuu gabaabumatti talaalliin tokkoffaa faayidaan isaa inni guddaan daa'imni keessan akka inni dhukkubaan hin qabamne inni godha jechuudha. Fakkeenyaaf daa'imni tokko gaafa kittibaata fudhatu haqeetu qaama isaa keessatti kunuunsu yeroo dhufu ittiin damdamata jechuudha. Ittiin ofirraa godha jechuudha. Damdamannaan qaama daa'ima keessanii maal godha akka inni jabaatu godha jechuudha. Akka inni jabaatu godha jechuudha. Damdamannaan daa'ima keessanii akka jabaatu godha jechuudha. Fakkeenyaaf afur dhukkuba kifiraa. Dhukkuba kifiraa daa'imni talaalamtee tokko walirraatii jechuudha. Tokko walirraatii inni itti famu jechuudha. Daa'imni talaalamtee parsantii 98 ol ofirraa ittisuu dandeessu. Daa'imni talaalamne immoo waan irraa ittisu tokko hin jiru. Ni galeera waan irraa ittisu tokko hin jiru. Talaalli kifiraa yoo fudhanne akkasumas illee dhukkuba TB kan jennu. TB yeroo ammaa baay'ee rakkisaadha. Dhukkuboota kanaa Ani nurraa ibsa kana daa'imni keessa talaallii fudhatee damdamannaa qaama isaa TB'n qabamu hin cimaa jechuudha. Akkasumas illee garaa kaasaa illee daa'imni keessanii daa'imni talaallii fudhate tokko miti. Kun immoo daa'imni keessanii yeroo isaa eegee fudhachuu qaba. Daa'imni tokko talaallii kan inni fudhatu yeroo isaa eegee akkaataa istaandardii mataa isaa Itoophiyaan baafateetiin fudhachuu qaba. Akkaataa qajeelfama fayyaa Itoophiyaatiin fudhachuu qaba jechuudha daa'imni keessanii. Isin arbooleen boroftaan daa'ima keessan hin kattafsiisne yoo ta'e tokkoffaa miidhaan isiniituuf baasii adda addaa saaxilamu. Baasii garaa garaa saaxilamu. Tokkodha qabeenya keessan manarraa laatu. Qabeenya keessan maal gootu mucaan keessan kittibaata fudhatee kan inni dhukkuboota garaa garaa ofirraa damdamachuu danda'u. Sinimmoo dhukkuboota daddarboo garaa garaa ofirraa kan damdamachuu danda'u. Sinimmoo maal gootu kan inni yoo talaallii hojjetanii mucaan keessan maal godhu hin qabu. Yeroo qabee maal godhu dirqama malee yaalaa dhufaatu. Akeetu maal godha baasiif siin saaxilama. Tokkodha lammaffaa mucaan keessan sun du'uu danda'a. Waa walitti mukamnu mucaan keessan du'uu danda'a. Gaafa mucaan keessan iyyuu du'uu ni danda'a. Sana beekuu qabu. Daa'ima dhaltan haati dhaltees keessa jiru haati kanaa deessanii ulfaa yeroodhaan daa'ima kattafsiisuun faayidaan isaa tokkoffaa daa'ima kee lammaffaa qabeenya kee maalaallee ittiin qusattaa jechuudha. Qusannoo qabeenya kee jechuudha. Daa'imni tokko gaafa qusatee yaalii iddoo garaa garaa geessuu dandeessa. Otoo kana yaadsaa jirtu immoo mucaan kee maaltu dandeessa akkatti miidhamuu hin danda'a. Kuni akka kanaa jechuudha. Akkasumas illee namni kuni waa hojjechuu wantoota garaa garaa barnoota wantoota garaa garaa qabachuu irratti wal caala. Fakkeenyaaf dhukkuba TB dhukkubni TB namarratti akka argeetti mul'atu jechuudha. Baay'ee laaboraatoorii isaa akka argamuu danda'u. Hanga mootummaa keessaa dhibee dhuunfaatti illee yaalamtanii dadhabame okkotatti jira jechuudha. Dhukkubni TB baay'ee dhokataadha. Kanallee ni ittisaa jechuudha. Maaltu talaalliin daa'imman jechuudha. Akkasuma garaa kaasaa daa'ima keessatti akka dhumne talaalliin maal godhu ni ittisaa jechuudha. Dhalli biraan gifira yookaan shiftee isa jedhu jechuudha. Inni kun immoo maalidha? Daa'ima keessanii yoo talaalliin talaallii baata maal gochuu danda'a? Jaamsuu danda'a jechuudha. Gifirri daa'ima jaamsa jechuudha. Ajjeesa tokkoffaa maal gochuu danda'a jedhama. Mana yaalaa keessanii yaaduu dandeessu qabeenyaa keessa baasuu dandeessu. Lammaffaa maal gochuu danda'a? Mucaa keessa maal godhaa? Ajjeesuu danda'a. Tuma yaadisanii fudhuu danda'a. Namoota ijoollee gaafa gifirri qabu ijoollee baay'ee jechuudha. Inni sadaffaan immoo mucaan sun immoo qabame yoo ija jaamsuu danda'a. Lubbuun immoo ija jaamsuu danda'a.
maal ilaaluu akka salphaatti ilaaluu jiru maal